Subhaanallah, du'a gartee hedduu yaada naman dhayxu, ta namallee rifachiiftu. Yawman min al-ayyaam, guyyaarraa guyyaatti isiin nama yaadachiifti malee hin dhumtu dubbiin akkanaa. Keessaahuu biyya ummata Islaamaa keessatti namni dallamanee du'uun, biyya ummata Islaamaa, maal jaa warri joograafiyaa, ummanni tokko yoonii fi manni 50 ka Islaamaa bakka takka qubate, biitti sun Islaama ja'amtiya. Keessaahuu biyya akkan mareefu maqaa dhawanii tun biyya silaa namni itti dallamamuu miti. Saniifuu obboleeyyan keenya, munaafiqoonni bakka hunda jira. Kuni waan har'a addunyaan baddee, akkuma reefu Sheeh Aliyyiin nu dura dubbate kanatti, haala gartee hedduu Sheeh Aliyyi irraa dandane sanii. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuf. Gara madarasaatti yoo deebine, obboleeyyan keenya, ijoolleen teenya tun taara nu duraa mul'atu tun ziraa'aa teenya, facaafama keenya, waan nuti facaafne tana. Namni osoo jiruu yoo facaa ifii arke, midhaan ka waa takka hin nyaatin, ka waa takka duraan balleeysin isaa bilchaatee nyaadhamuu deemu yoo arke, hedduu gammachuun nu dhagayamaa jechuudha. Rabbiin ammallee nu haa gammachiisu. Rabbi nu haa gammachiisu. Jechuun obboleeyyan keenya, makkitta amma da'awaa, madrasaa da'awaa ja'amtu tun yoo mammaa gaafa duraa kowkabillee numa ja'amte isiin. Sunillee maqaa sanilleen dabarteetuma jirti. Sunilleen kowkabal Islaamumaa quba qabaadhu. Kunilleen da'awatal Islaamu. Maaliif Rabbunaa subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin hoggaa dubbatu, yu'til hikmata man yashaa. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. Kullii zamanaatu, kullii gizeetu akkaataa waqtiin jettu wajji yoo sossoo'a godhan, ilmaan kana yoo guddisan, ilmaan kana yoo guddifachuu dandeenye, ilmaan kana diin irratti yoo guddifachuu dandeenye, wanni hedduu ta biraa ta nu gammachiiftu hin jirtu, obboleeyyan keenya. Saniifuu ilmaan kana ilmaan bakka gayu Rabbi nu haa taasisu. Ilmaan bakka gayu Rabbi nu haa godhu. Ka dhalaa, ka dhiiraa, ka wal jala deemu, ka halaal nyaatu, ka halaal dhugu, ka amrii Rabbii eeggatu Rabbi nu haa taasisu. Ayyaama as deemu kanallee, ayyaama Ramadaanaa, maa baqiya lahu illaa qaaba qawsayni oo adnaa, waa xiqqashoon nu hafe, tarkaanfii takka. Warra kanallee kurfaawa godhu Rabbi nu haa taasisu. Warra kanallee istiqbaala gartee Islaaminaan, gammachuun, fuula gartee bareedaadhaan masjida gartee jirutti, hundinuu akka masjida ollaasaatti, masjida kaan barbaaduudhaa miti, masjida ollaasaatti namuu warra gartee hirmaatu Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee subhaanahu wa ta'aalaa, من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، كما قال عليه الصلاة والسلام، warra nabiin jedhee Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya, bar osoo deemtuu Quraana osoo qaraatu, kalimaa takka taate kadaate yoo ifirratti agarte, daftee waan san jijjiiruu qabdaa. Bar arraa ilmaan keenya simaara isaanii waan dalagan san nu garsiisuuf, ilmaan subhaanahu wa ta'aalaa akkana bareedu kana, haala keenya, haala gartee ilmaan keenyaa kana arkuudhaaf, nuti arra bakka tana dhaabbannee isaan kana arkuudhaaf, gammachumaafuu waan dubbannu waan qabnu. Rabbi nu haa gammachiisu. Warra wal faana deemu Rabbi nu haa godhu. Warra wal faana deemu Rabbi nu haa taasisu. Ammoo haa taatu, zamaanni ammaan tanaa wanni hin dhaammadhu waan biraa yoo kan jiraachuu baatullee taate, amma arkaanni afreeysaa ka Ramadaanaa jechuu kiyya. Arkaana Islaamaa shananirraa arkaana shaneeysaa afreeysaa ta ammatti deemu jiru kun hundinuu maqaa soommaneetii miti. Haala isaatii wajji warra soomanu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi irraa gartee sababa kajeelu Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee guyyaa beela'ee, halkan maal ta'ee, halkan ammaas subhaanahu wa ta'aalaa zikrii malee gartee kanumatti qaaxiraawee guyyaa kana rafaa oolu, ka galgala eega gartee waa nyaatee booda, achii booda gartee humaa takka quban qabne, ka masgiidumaa quban qabne kana tahuu Rabbi nurraa haa qabu. Ilmaan keenya ilmaan gartee gorsaan nu dhaabbatu Rabbi nu haa taasisu. Ka dhalaatii fi ka dhiiraa wal faana Rabbi nu haa oofu. Subhaanahu wa ta'aalaa, talammeessaa waliin isinii dhaamu, musalsalli bal'ate kan bal'atan waa khayriitti ajaju, waa sharritti ajaju banamte hulaan. Nabi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko maal jedhe? Futiha al-yawma min radmi ya'juuja wa ma'juuja haakadaa jedhe. Fitinaa Ya'juujii Ma'juuj irraa hamman takkaa baname jedhe. Dubartii tana eenyuun kaasa jedhama. Nabi alayhi salaatu wassalaam hedduu dubartiitti yaaddawee jira. Maaliif? Limaa ra'aa, waan arkeefi. Maali wanni arke? Zaara aljanna wara'a alfuqaraa alayhi salaatu wassalaam. Fuqaraa arke nabiin ka jannata guute. Hulaa azaabaa irra dhaabbate. Waanuma arke arkee kute namuu ni beeka. Sababaa san irraahi nabiin hedduu itti yaaddaye. Maaliif? Namni bakka yaadni itti jiru takka irraa hin rafu. Yaa dubartoota keenya! Na arki na arkiin hin barbaadamtu. Intalaas abbumaa kennata. Intaltiif hin kennitu. Haashaa lillaah. Dhalaan dhalaan heerumsiisu. Amrii dhiiraa jalatti Rabbiin isin haa gartee akkuma gartee kitaabni Rabbii nutti warra amrii dhiiraa jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Warra amrii abbootii dhagayu Rabbi nu haa godhu. Intala abbaa kaddamtu, ka haadha kaddamtu Rabbi nu haa godhu. Sheekh Mufti. Dubri Nabi Shu'aybii gaafa re'ee tiisu, o Nabiyyun Saalih Hiriyee Leeyoon jedhe. Eeganaa deebi'anii yaa abati ista'jiruu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amiin. Yaa subhaanallah. Iktasabat nabiyyan min afaadilil anbiyaa. Tana ta'uu qaba. Musassala jala deemuu hin qabnu. Saniifuu warra khayrii qabatu Rabbi nu haa godhu. Warra khayrii walii dhaamu Rabbi nu haa taasisu. Ilmaan keenya gartee subhaanahu wa ta'aala kazar'in akhraja shaxa'ahu fa'aazarahu fastaghlaza fastawaa alaa suuqihi yu'jibu zurraa. Sifa sahaabaa nabii keessatti Qur'aanni akkana jedha. Nabi alayhi salaatu wassalaam muka tokko kan adabaasa baase. Ka adabaasni sun adabaasa jechuun azalaa jechuudha. Azalaa jechuun warra dachis waan qonnu dachii irraayis fagaannee muyni kun amma akkana dhaabbata haa jennu. Asiinis ni mayde, asiinis ni mayde, asiinis ni mayde. Kun maal haa ta'u? Jabaatee jechuudha. Ilmaan hoggaa abbaan shirjaan, hoggaa haadhaan shirjaan haala kana warra ilmaa haadhaa fi abbaa jala deeme Rabbi nu haa godhu. Ilmaan gartee haadhaa abbaa dhaga'u Rabbi nu haa taasisu. Ilmaan keenya ilmaan gartee subhaanahu wa ta'aala qalbii isaanii banaa ka diin Rabbii qabatu Rabbi nu haa godhu. Madrasul da'awaa Rabbi ol haa kaasu. Rabbi ol haa kaasu. Rabbi ol haa kaasu. Rabbi ol haa kaasu. Rabbi haa guddisu. Madaarisa Islaamaa ka keessa jiru, ka magaalaa tana keessa jiru, ka da'awaa gartee du'aata uumee du'aan isan biyya wal gahu Rabbi haa godhu. Cufuma madaarisa Islaamaa cufaahu. Kanaa fi kana hin jenne bakka gartee Qur'aanni Rabbi itti bu'u subhaanahu wa ta'aala maal jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam? Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama. Irra caalaan namaa nama Qur'aana ifii baree barsiisee jedhe. Yarfa'u Allaahu bihaadha al-kitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakhariin. Sababaa Qur'aana kanaatti Rabbiin ummata garii ol fuudhaa jedhe. Warra Qur'aanni ol fuudhe Rabbi nu haa godhu. Warra Qur'aanni ragaa baheef Rabbi nu haa godhu. Ijoollota keenya shabaaba keenya ka dhaabbatu hundinuu ziraa'aa teenya. Cufti orma kanaa namuma gartee ziraa'aa teenya hundinuu. Saniifuu inshaa Allaahu ta'aala warra arrarraahis borurraahis dachii samii irraa gammaddu Rabbi nu haa godhu. Ziraa'aa isaaniillee ziraa'aa faayidaa qabdu Rabbi haa godhu. Faayidaa Rabbi isaan haa godhu. Gartee subhaana wa ta'aala rahimni isaanii rahimni dubartii isaanii warra kheyrii qabu malee Rabbi horsiisini. Warra kheyrii walitti deebi'u Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Shukran shukran. Allahu fikum. Hayyakum Allah. Dafaa jaala tokkummaani ergaamaaf tokko jaala jira tokkummaani adaaniidha dafaa jaala tokkummaani nasiidawwaan kisaalaanna walooluunaa fi fokkonna nasiidawwaan kisaalaanna walooluunaa fi fokkonna qiblaa tokkootti saalaanna tokkummaani. Walta'uudhaan baarenna tokkummaani. Qiblaa tokkotti salaanna tokkummaani. Walta'uudhaan baarenna tokkummaani. Walta'a hamma akka musliima addaan qoodamu waan hama. Walta'a hamma akka musliima tokkummaani. Addaan qoodamu waan hama tokkummaani. Obboleessa koo Musliima Nijiraa Turkiyaa irra. Obboleessa koo Musliima Nijiraa Morokoo irra. Obboleessa koo Musliima Nijiraa Suudii irra. Obboleessa.